haadha manaa bira. Teessoo haadha manaa sii taatu wayii ani argee jira. Nama jaaladhe wahii qaba. Jaartii biraamu. Maa jalqabumarraa yoo akkasin jettu ree. Maa tursiisteedha. Meera laali mee ol jedhina laali. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkam jirtu? Nagaa jirtu? Nagaa jirra alhamdulillah. Asiin nu ga'ee isin jalaa badee jira. Guyyaa meeqa guyyaa 5-6 akkas hin taana odda viidiyoo gadi dhiisuu dhiifne jechuudha. Akka nagaa taatan abdii guddaan qabaa jechuudha. Egaa viidiyoo kan dura gadi isinii dhiise irratti ammoo irra hedduun keessan koomentii gaarii barreessaa turtanii bakka na jajjabeessaa turtanii badii kiyyallee natti himaa turtanii viidiyoo kan dura dalagaa ture irratti akka lolaa turtan akka dubbataa turtan sanii miti akka waan hin taane koomentii hin taane barreessaa turtan sanii miti jechuudha. Viidiyoo gadhiisee kana irratti hedduu takka gammadee jira jechuudha. Koomentii keessaniin ammallee hardhallee ana bira dhaabadhaa isiniin jedha. Yaada keessan hundaa hin fudhadhaa. Nama ta'ee kan jijjiiramne hin jiru. Balleessullee waanuma jiru. Kanaafuu akkuma argitan sani jechuudha. Irra hedduun harki caaluu wantoonni ana bira jijjiiran sirrataa jiran jedhee yaada'ani. Egaa har'a ammoo maaliin dhuftee jechuun keessan hin oolu. Har'a waan haaraa qabadhee dhufee jira. Yaa haaraa illee hin jedhamu. Waanuma kan dura isin barsiifte keessaa ani isin hin barsiifne gama mubaatiin waan jiru jechuudha. Waan tokko tokko isinitti kan himu ta'a. Kaan immoo kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Egaa mubaan viidiyoo darbe irratti akkuma argitan hedduu takka natti aaree jira. Hedduu takka natti mufatee jira. Viidiyoo biyya deemnaa namna jedhee inni waraabee irratti jechuudha. Akkuma argitan sani ani biyya deemuu hin barbaadu jedheeni inni immoo hin deemna jechaa jira. Ammallee yaada san jijjiirree hagaan jijjiiruun immoo na eegaa jira jechuudha. Mee amma immoo egaa aarrillee irraa hin gallee natti mufatee jira jechuudha. Odda viidiyoo san hojjannee jechuudha. Sooshaal miidiyaa fuulduratti illee sooshaal miidiyaa duubanillee si gaafadhee akkamitti akkana naan jettaa sirriidha. Anillee yaa itti qophiin qabu waan osoo ittiin qophaa'in hin goonaan kun immoo xiqqoo ulfaata jechuudha. Waan sirratiin tokko tokko waan jiruuf didaa ani isa jechuudha. Inni immoo har'uma ol kaanee yoo hin deemne hin ta'uu jedhaa yaada kana gara inni fideeyyuu hin beeku ani hin deemne isaa jedhu dhaga'ee hin beeku. Isaan garuu ima bilbilanii koottaa jedhanii siyyaanne jedhanii sirriidha. Haati ilmoo fi ima yaaddi isallee arguu barbaadanii. Ani immoo akkuma na argitan kana jechuudha. Adada guyyaan achi deemuun anillee dadhabaatuma deemaa. Anamma yeroo namni natti dhufu malee yeroo an namatti dhaquu miti jechuudha. Kanaafuu isaan natti haa dhufanii jedheen ani. Akkamitti isaan natti haa dhufan jettaa? Karaa ati deemuu hin dandeenye isaan akkamitti deemuu danda'anii jedha. Sirriidha yaa haa ta'ullee. Anarra isaanuma wayya jedheeti ani jechuudha. Namni ammaatiif namni duraanii garaagarummaa guddaa akka qabu hin beektanii. Namni ammaa biddeena wanni nyaatee bula. Namni durii dammoo bakka garbummaan yeroo san nyaatan iyyuu amma nyaatanii iyyuu tokko miti jechuudha. Kanaafuu anarra ammallee taanaan haadha isaa santu jajjaba jechuudha. Kanaaf jedhee malee hamaa yaadeetii miti anillee hin deemu wanni jedheef ammoo sanumaafi bakka. Haalli an keessa jiru haala ani ka'ee namatti dhaquu miti na dhukkubaa halkan rafee hin bulu hin beeka innillee jechuudha. Akkamitti akkatti ani bulu dirra garagalfatuu dadhabee yeroo bulu hin jiraa jechuudha. Kanumaa fi abbarra beeku budaadha jedhanii budaaf korsa jedhanii sanumaaf didee malee anillee jibbaa yookaan yoonni biraa jiraateetu fi jiraateetii miti maatiin isaa maatii kiyyaanaafillee keessattuu haati immoo haadhuma nama maraati jechuudha. Kanaafuu kana asumatti isinii gabaabsaa
Viidiyoon an har'a isinii qabadhee dhufe ammoo mee yoo aki haala inni keessa jiru kana keessaa isa kan baasu ta'e gaafiin ani gaafadhu kunii har'a immoo walumaa galatti immoo isuma qoruuf dhufe jechuudha. Inni amma rafee jira. Wanni inni beeku hin jiru. Viidiyoo wajjin hojjanna na dide adduma kan kee dalaginaan jedhee aaree jira bakka inni hedduutu akkanatti mufatee jira. Ani immoo yaada gaarii tokko fidee jira. Mee isa qora jedheetiniin jechuudha. Tarii yoo miira inni amma keessa jiru kana keessaa akka isa baasu ta'e jechuudha. Inni immoo maalinni yoo jettanii shamaraan qoroodha. Garuu waan akkana tasuma yaalee hin beeku. Jiruma kiyya keessattuu yaadeetu inuu hin beeku kan yaaluu miti. Dhiironni hedduun hin jaalatanii naf fakkaate gaaffii akkanaa kana jechuudha. Ani immoo mee kiyya kun immoo jaalata. Akkuma dhiira kaanii hin fudhata jedheeni har'a yaada kana qabadhee kan dhufe jechuudha. Mee piraank illee isa godhaa gaaffii an gaafadhu kanaan immoo deebii akkamii akka inni naa deebisu beekuudhaaf jechuudha. Mee maraafuu ana faana tura. Inni immoo maal inni hojjettan xiqqoo irraa isinii hima jechuudha. Ani akka samoona kana bakka mana keessa dadhabee jira. Waallee isaa godhuu hin dandeenye. Uffata isaallee mana kan dhiquu hin dandeenye jechuudha. Xiqqoo gad jedhuuf ol jedhuu dadhabee dudda kana qaqqabee na dhukkubaanna. Anaayyuu yoo yaadu anuuyyuu bakka na ajaa'iba jechuudha. Jaartii lammata si argee sitti fuudhaa jedhaan. Mee waanuma inni jedhu wajjin ilaallamee ani gama kiyyaani akka yaadutti jechuu akka yaadutti tasuma waan fudhatu natti fakkaatu bakka akkamitti akkana jettaa jedhee waan anaaf lolu natti fakkaata waan dadhabdee jedheetiin akkamitti waan akkana asirratti yaada jedhee waan anaaf dhiphatu natti fakkaata malee gonkumaa waan yaada kanarraa fudhatu natti fakkaatu. Meegaan immoo kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Amma rafaa jira. Sossobee kaasa hirriba. Gaafa kaan viidiyoo inni piraankii irratti na godhee argitanii jirtu jechuudha. Aaree biraa deemee jechuudha. Gaafa maazarii biraa dhufu tiraasii ciibsee tiraasii as daradaratee wajji ciisee maal jedhee na eege shamara fakkeessee jechuudha. Yaanni kun kama isa keessa jiru moo dhuguma immoo piraank na godhuuf moo tarii immoo wanni akkasii jiraatinna kan jedhu jechuudha. Gaafii natti ta'eetu maali agas mara shakkeetillee miti garuu akkuma nama tokkootitti mee yoo yaadu jechuudha. Yoo wanni akkasiillee kan jiraatu yoo wanni na dhoofsellee kan jiraatu ta'e natti himatuu barbaade sanuma sanii walumarratti yaadeeti jechuudha. Har'a kan yaada kanaa fidee dhufe akkasumas ammoo bakka wanni haarofti yoo jiraate samoona kana sirriillee hin jiru bakka san qofaallee natti fakkaatu haaruma sanillee natti fakkaatu yoo mufatellee osoo irraa galaanii aarri akka beekutti jechuudha. Yoo wanni haarofti jiraatellee kan waliin dhageenyu ta'a jechuudha. Waanuma maraafuu ana faana turaa isiniin jedha. Hirribaa kaasee dhufaa na waliin turaa isiniin jedha. Egaa dammoo inni hin beeku akkaan viidiyoo waraabaa jiru jechuudha. Kaameraamaanii yoo fidee hin beekaa innaan ammoo yoo ani waamin naan jedhee jira. Kunillee sababa tokko waan ta'eef hin waamne jechuudha har'a. Ammaaf hin beektan jedheen yaada. Selfistiikii wanta jedhamtu takkarra kaa'adhee isiidhaan viidiyoo isinii fudhataa jira jechuudha. Yoo kaameramaan illee fidadhee ammoo natti beekaa viidiyoo hin waraabamu si wajjinaan jedhee jira waan ta'eef ani immoo akkuma nama haajaaf isa barbaadee sitti haasa'uu barbaadee jedhee as waamee fidee dhufee gatteessee kan wajjin haasofsiifnu ta'a jechuudha. Intervii yeroo jalqabaati. Ana faana turaa isiniin jedhaa. Isa fidee dhufaa ana faana bu'aa isiniin jedhaa jechuudha. Maal hafta? Boqotaa jira. Maal boqotta? Hin dadhabe. Hin dadhabee. Maaliif dadhabde?
Naan godhaatu. Kanuma TikTok ilaalaa jira taa'ee. Waa si gaafatu barbaade jechuudha. Maal na gaafata? Maal na gaafatta gaafii ansi gaafadhe iyyuu hin deddeemi. Ammallee achuma jirtaati. Akkamitti achi jiru? Nama guddaadha barkannoo waan haadhatii. Maalitti beekame ishee yoo yaada kiyya jijjiiree tole jechuuf illee si waame amma waa si mariisisuuf si waame siin jedhe. Ajjinatti. Akkana taatee hojii deemnaa silallee achi ummaa bira. Kanatti deemna? Deemi jettee murteessitee fiidee na biraa kaatee koo. Akkoo osoo ka deemnu ta'e immoo akkana deemnaa jedhaa bara. Miira keessa jirtu kana akkana taatee deemnaa wajjin. Kan godhadhee nama waan ittiin mari'adhee hin ta'a jedhee ittiin dubbadhee nama guddaa fuulduratti nama na salphisee kamiin taasisa. Namni guddaan kam? Nama xiqqoodha edaa. Namni guddaan kam kaan biras salphise? Laabu nu eegaa jirtii miisiin waan hunda qopheessitee. Ka isii rakkoon qabu dhiisi anatti dhiifadhu sana ani isii rakkoon qabu ka isii. Ana fiqaa ka isii. Ayyee maali waan hundaaf nutti miti. Maali jedhu. Haadha waa si gaafatuuf. Hin danda'amu. Hin danda'amu. Fuula kana hiikaa ishee. Gara ittiin kun qabu fuulli kamii kun waatii iyya sammuu shi mabsalee bajoore nutti waan jettu. Jeeqin kaa. Jeeqin jedhe itti himaa. Ayyee. Si gaafadhaa jechuudha. Koo waan na gaafadhu gosh. An amma waa yaade. Maal yaadde? Mana kana keessatti akka waa hunda sii godhaan jirre argaa jirtaa miti? Manallee qulqulleessullee dadhabee nyaatallee sii godhu dadhabee uffata kan keellee sii dhiquu dadhabee argaa jirta. Kanaafuu an amma waa yaade. Waan yaadde natti himtu kana yaade jetture gaggabaabsiteetu. Akkuma amma siin jee jechuudha. An amma manallee sii qulqulleessuu hin danda'u. Meeshaalee maal bakka nyaatallee sii godhuu hin danda'u. Uffatallee sii dhiquu hin danda'u argaa jirta. Gaafa waan kana hundaa hojjedhe akka halkan rafeen bulleen beekta. Kanaafuu amma. Maal si fidee ture hojjettuu fidee nyaata bilcheessituu waan silaatii ati hin dandeenye hundaa qopheessituu sararaan immoo barumsa eegaltee jirta. Sana duraa gaafa waan kana irratti mari'annu jechuun waan barbaachisu hunda isiin haa gootu siin jennaan lakkiin barbaachisu as utaaltee waan biraa gara biraatti na fudhatte. Waan hin taane waan ani yaadne jechuun waan ani guyyaama tokkoof sammuu kiyya keessa yaadeen beekne fuutee intanii gooteerta maalaa ta'uu danda'i hojjedhu. Miic nyaatas yeroodhaan amnatti tolaan jiru amma. Nyaanni akkaan barbaadutti nyaata naa qopheessaa hin jirtu. Sa'aatii an barbaadutti nyaanni naa dhiyaataa hin jiru. Ciree sa'aatii an barbaadutti nyaataa hin jiru. Maaltu ta'e wal jala dabarsitee numaayyuu waan ani hin beekne jechuudha. Waan kana duraan tasuma ta'eetu hin beekne. Yeroo maslaatii adda jiru jechuudha. Yeroon fuudhin yeroo wanti kiyyaatittuyyuu misaa fi qursii walirratti nyaataa jira. Qursii fi iraataa fi wanti walirratti na nyaachisaa jirta jechuudha. Sa'aatiitti jaampa godhuutu baay'ata jechuudha. Daftee hirribaan kaatu hin salaataa gaddeebitee hin ciiftaa maal. Ani haalaati keessa jirtu kana ilaaleeti namni. Maal duraan akkana godhaareen? Waan hin beeku waan hundaafuu maaliif akka kun gaarummaa yaadee gara hamaatti fudhatte. Intala an fidee gara hin taaneetti na jalaa fudhattee kan taaneetti fudhattee. Ayyaana amma keessan deemin jedhi kaa. Waan hundaafuu waan akkasii kanatti hin kaafne siin jechuuf yaani. Sarraatanyaan qaxarii maal jettee akkanatti wanti hin jenneef hin hojjetta. Yoo hojjettu kana sa'aatii an barbaadutti fudhattee nyaata akkanaa bilcheessitu fedhaa uffanni kee takkittiin jechuudha xurooftuun barbaadu qoosaa miti sireessisuma dhugaa siin jechaa jira. Uffanni kiyya tasa ta'ee jechuudha. Uffata xurii tokko as keessatti arguun barbaadu tiisiifni takka mana kana keessa akka hin quban midhaan kun akka hin xuroof kanaan siin jedha. Kanaafi hirriba kiyya keessaa akka ka'ee dhufee fi hagahii kabaja waan sii qabuu fi akka viidiyoo waraabaa jirtu argaan jira. Ani amma sarraatanyaan qaxarii akkasnaa godhi jettee wanti na jechuudhaaf akka hin taane. Kan nama yooma afaan iyyuu natti achiiste. Afaanitti kutuu oroo carishi xumuritti. Ani immoo yaadni kiyya kaatii haasofte kanaan gonkumaa faalladha. Ayyee. Amma gaaffii ansi gaafadhu kana deebisuuf ati qophiidha. Anaan maal yaada sitti fakkaate?
Akkuma amma siin jedhe hojiin martiratti ulfaatee jira. Suna qabar irra deddeebi'aan waliin waan jiru. Duraatu barsiisi kaan yoo taatu ofiisi dhagaa jiraami. Callisii na dhageeffa'u. Kanaafuu hojiin akkanatti ulfaatee argitee jirta. Maal barbaade beekta? Osoo haadha manaa bira. Teessoo haadha manaa sii taatu wayii. Ani argee jira. Nama jaaladhe wahii qaba. Jaartii biraamu. Maa jalqabumarraa yoo akkasiin jettu ree. Maa tursiisteedha. Mee dhalaali mee ol jedhi dhalaali. Mee ol jedhi dhalaali. Akkanan iftuu kadhimimiftuu akkanatti haasa'an bilaal kun amma dubbii ajaa'ibaati kun. Titumuri. Waan agaa fidde baay'ee እንደዚህ አይነት ጥሩ ሀሳብ ነው baay'ee dhalli namaa akka fiduu qabu yeroo baay'ee jechuudha. Walitti iyyuu maal jechuu ምናምን kanarra kun gaariidha itti fufi argite eshi. Nama si jaaladhe qabaa iyyuu. Eshi. Maal jettee? Alhamdulillah. Maalifu? Ay bakka anillee rakkataa raatillee rakkachaa jirta waan mammoo. Maal rakkatteeti? Yoo dadhabaa takaa beektaa dadhabbii irra jirta nama si gargaaru si barbaachisaa. Amma argitee miidhagna. Gaariidha seriously suma dhugaa. Meeqotti si dhugaa. Eshi. Hirribni wadii wal muluu kun adda adda waan biratti ta'e bakka. Furdinni yaanni nama furdisa argite yaanni. Ay deemu ba. Eshi gudii qabda barate. Hayyee mirqaana keessaan baasee itti fufume. Maal jettee eshi argite tam akkamiiti fiigaa. Waan si jaaladhe hin fuutu. Hin fuudha. Hin fuudhatta. Mahaa bareeddu hojjaa qabaattu diimtuu yoo taate. Maal eegasu anuu si gaa. Dubbii balleessite kaafidde. Kan ajaa'ibaa jirtaa iyyuu baran. Egaa diimtuu dheertuu qal'oo barbaadde. Anuu si gaa maal goota? Lama yoo qabaatan bara akka jannata keessa jiraniitti itti ilaalama. Qal'oo lama yoo qabaatan. Homo jannata keessa jiran jedhama. Maalumaan goota lafaan qottaa garuu? Lakki. Jireenya ittiin qota lafaan maal qota? Ati kana taarika qabdaa iyyafachuu kana. Baay'eetti fufii bannaati addaan si kutu yaaguma gammadi ta'e. Eshi. Hafuura baafattaa? Kayamma osoo duuda sin kutin na biraa ka'e. Eessa kaare? Eessa kaare? Hafuura baafattaa nama jettee. Ay kun dadhabdee jirtaa miree. Ani baramma saniif hin jenne. Eshi kamiif jettere? Kamiif jettere? Hojii mana keessaa na adalayiduuf. Ishii immoo? Adalayidu? Haanaa ergamtuuf. Anillee isii hojii ergamu. Haatuun dalayda. Akkas sodaate. Akkas taanaan. Gajjettee isii hojii dalayna. Nama ajajuun namatti tolaayyuu. Boofoo jedhee luka irra kaadhee sin ergadhaa. Ati waan lukalli maalillee irra kaayaati. Inni ergamna maal rakkoo qaba. Nama ergamuun duruma rabbiillee fedha. Nama birattis. Abbaa wada bugaatiin kun taarikuma qabdaa bareeshi. Edaaniyyaa duraa qabda. Garuma sii dhuftuu wallaalte malee. Jiraa miiree. Jiraa miiree. Maaltu jira? Yaadichi. Yaadichi jira? Akkasii. Kabajamtoota hordoftoota kiyya argitan. Fuulli akkatti ifu argitan. Jaartii biraas itti fudhannaan akkatti lafaa ka'e kun. Kayoo duraa as garagariin ilaalli numa karaa ta'e. Amma maraafuu. Ajaa'ibdeeyyo. Ima sitti fuudhaare? Maal amma yoom qophaa'ama bar silaa odoo guyyaama faayyuu murteessinee namni wal nu barsiiftee ishii wajjin jechuu si fiddee odoo wal baranneen yoo taate ta'e immoo maal jedhan lafa deemsa hedan ittiin gabaa'uun jedhan yeroo irraa gubuu baannee namni ishillee nama yaaduu dandeetti amma waa'ee kiyya namni. Dura meena xumursiisa immoo sabaaqa kee dhiisi. Ayyee. Jettii si beeyti. Jettii si jaalattillee. Eshi. Maaliin dubbina kana? Mee ol ka'ii lafa. Eshi. Maal jettu? Ajaa'ibuma qabdaa jiru. Eshi. Jettii si jaalatti. Si beeyti waa'ee kan kee haasofti ganamaa galgala. Bakka waan ajaa'ibaati kun ta'e dhiisi eshi.
Ishii maa jettare? Asii dhaga'u jira dubbisi jala harkisaadha dubbisi jala fuudhaadha. Amma kaa qullaa deemuun ishii ajaa'ibaa jirta ayyuan. Akkasani kamuudhatti si yaachisin. Anama baqqaatummaan qophaa'e siin jedha. Ani qophaa'a waan hundaan xumura. Ijoollee illee bilbilaa namni waan barbaachisu hundaan waan xumura. Miizeen qopheeffadha. Wanni barbaachisu maali? Jiraaf maa jedhumaan fuuta? Hoolama takka yoo binne namni. Jedhumaan fuuta. Asitti illee achitti illee maal ችግር አለው taffee deemnaan bulcha bakka isiin horradhaan hin danda'a. Namni bakka shari'allee ni lachuun irratti ta'u. Aara waliin ችግር የለብንም አድርጌ በደንብ bittee asuma keessa. Way boriiftaan lachuu gadi nu ariitaa dha. Aara nari'u asuma keessa kireessaa fi hin jira manni immoo manni kiraallee hin jira kireessaa fi minaan hojjennamu. Maal goota kireessita ani isiin mana keessa waan jiru dhala hedduufi. Lakki akkasitti immoo hin tolu kan mijatu kan mana keessa masaan wajjin jiraatee xiqqoo ishee hojjeequu dandeetti minaan dubbiin tokko jiraachuu danda'a. Yeroo sanillee kamataan dhukkubaanuma kanaaf anatu xumura waan hundasaa garuu dhuftee ani fisillee garbitti makeettaanana yoo yaadni dhugaa ta'e shi garbitti makiyya taatani xumura nuti maal rakkoo qaba uma tokko hunda layda waan hunda ijoollee bilbiluudha almeef atti mure bilbili ammuma itti mitta sababuma kana dhufanii iyyuu nuti wachi deemuuf ta'a mire isaan hundaa dhufan amma bakka haa dhufan lakka akkana a'uuzu billaahi. Egaa kabajamtoota hordoftoota kiyya akkuma yeroo dura isinitti hime jechuudha. Akkuma dura jedhe akkuma dura dubbadhe wanni an jedhe kunuu kanu inni dura wanna yaade qaba jechuudha. Wanni haga ammaatu luka maratee harka maratee ol deebi'ee ciisuu fedha kana narraa eegada. Haa ani isa gaafadhu eega siruma. Haa ani isatti himuu eega. Kanaafuu wanni yaannee ta'e jechuudha. Maraafuu ani si yaadati miti. Biyyee fuuta malee fuutu nama fuudhame ati hin fuutaa sanu hin fuutaa naan horanne. Maal jechuudha miira namaatiin ta'u jechuudha. Seenuu maal godhee soorachuudha. Namni raga nabbar. Ay baga si beekee maraafu duraan si amanaa iyyuu garuu amma si amanu. Amma booda si amanu beeki kana shi ani maraafu gaafii kana kasii dhiyeessee fi ani akkanaa jedhee yaannee viidiyoo dura waraabee hin argita jechuudha. Jaarsi kiyya akkana hin jedhu waan an jedhe waan an amma yaade kana inni tole hin jedhu jedhee mormaa ture. Maaliif na mormita wani na mormitu illee hin qabdu waan adda yaada qabda jechuudha. Waanuma namni kamiyyuu godhuu barbaadu waanuma namni kamiyyuu godhaa jiru gochuudhaaf. Adaniyaa qabda. Yaada kaaftee koo mana kana keessatti ani wanti tokko natti tolaan jiru kanaaf nayyatama jechuudha. Bakka ka'ii deemu qabalatte. Perang si godhe maraafu. Ajaa'iba rabbi daa'ima rafteedha. Kottu mee maa fiidee tartaree kottu bakka asiin taphadhaanii. Sitti fuudha. Kottu bakka sitti fuudha. Kottu kanaa jettee natti dhaarinna. Natti mukatiin kottu. Egaa kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkuma argitanii jechuudha wanni jiru. Edaa hunduu ima dhadhisaa malee waan yaade qaba jechuudha. Ani anattu waan dhaabatu si'aadaa inni niyyaa qaba dura. Haa ta'u mee maraafu gaafatuun kiyyaa waan tokko beekunu waan tokko. Mee viidiyoo ittaan hagolitti deebinuu nagaanaa tura isiniin jedhaanii miira kana keessaa isa baasna. Viidiyoo ittaan wal arginutti nagaanaa tura isiniin jedha. Yaada isaa ammoo kunoo kama wajji argine kana jechuudha. Edaa inni duraa niyyaa akkanaa qaba. Fuudhuu barbaada jechuudha. Kanaafuu waan har'a viidiyoo kana asumatti isinii dhaaba jechuudha. Nagaatti.